Aalima beekamaa Sheikh Abdulatiif mana hidhaa keessatti dhukkubsachuu isaanii dhageenyeerra. Aalimni beekamaan Sheikh Abdulatiif Sheikh Sharafuddiin mana hidhaa keessatti dararamaa jiraachuu dhageenyeerra. Aalimni beekamaan kun urga shira adda addaatiin qabamanii mana hidhaa keessa seenanii amata tokko ol lakkoofsisuu isaanii nutti himaniiru. Aalimni beekamaan mana hidhaa keessatti dararamaa jiran kun ulamaa'iin biyyattiin qabdu keessaa isaan tokko. Sheeyni kun mana hidhaa keessatti dhukkubsachuun dawaa gahaa dhabuudhaan mana hidhaa keessatti dararamaa jiraachuu dhageenyeerra. Sheikh Abdulatiif bara Wayyaanee irraa kaasanii dararriin takkaa irraa hin dhaabanne jechuun nutti himanii jiru. Ulamaa'iin kun hadha umrii kanaan mana hidhaa keessatti dararamuu osoo hin taane akka killeetitti eeggachuuf qabachuutu isaaniif malaa jedhan. Haa ta'u malee ulamaa'ota isaaniin hangafee addunyaa irratti isin azabdan boru aakiratti akka rahaa galfatan abdii qabu. Ulamaa'iin kun kan jiraataniif umrii isaanii guutuu saba kana wallaalummaa irraa baasuudhaaf saba kana barsiisuu irratti umrii isaanii guutuu fixani. Aalimni beekamaan kun dhalootaan Walloo ta'uu isaanii ni beeytu. Aalimni beekamaan kun garuu ka isaan jiraataniif Walloof osoo hin taane saba addunyaa kana irra jira wallaalummaa keessaa baasuu irratti umrii fixani. Kanaaf ummanni addunyaa kana irra jirtan olomaa'ii dararii mana hidhaa keessa jiran kana keessaa baasuudhaaf waan dandeettaniin du'aa'iin hangafee akka sagalee taataniif kabajaa Oromummaatii fi obbolummaan isin gaafanna. Kanaaf ji'a Ramadaanaa kana keessa du'aa'iin akka itti jabaa akkasuma namni sagalee qabdanii fi dhageettii qabdan hundi bakka jirtanii akka sheeka kanaaf sagalee taatan kabajaan isin gaafanna. Oduma wal fakkaatuun Xaahir Ooroo amata lamaa oliif mana hidhaa Suud Arabiyaa keessatti dararamaa jiraachuu miidiyaa keennaan dabarsuu ni yaadattu. Oduma ummanni Oromoo miiliyoona 60 jedhu mucaan qacaleen boru abdii biyyaa ta'u mana hidhaa keessatti riyaala 50,000f jecha dararamaa jiraachuu saahiboonni isaanii miidiyaa keennatti himaniiru. Kanaaf ummanni Oromoo bakka jirtanii kutaa fi gandaan osoo wal hin qoodne mucaa qacalee kana waan dandeettaniin bira dhaabbattanii cinqaa fi dararrii mana hidhaa kana keessaa akka baaftan ammas irra deebinee isiniif gabaasna. Viidiyoo kana share like gochuun akka nama hunda bira qaqqabu akka gootan kabajaan isin gaafanna. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenya namni viidiyoo kana daawwattan ashaangulliitii boo'icha qabdu akka nurratti hin ergine kabajaan isin gaafanna. Sababni isaa akkaawuntiin keenya warningii irra waan jiruuf rakkoo addaa nurraan gahuu danda'a. Kanaaf warroonni koomentii barreessitan ashaangulliitii boo'icha qabdu san akka nurratti hin ergine kabajaan isin gaafanna.